Obboleewwan kiyya, dhaamsa gabaabaa wahiitiin qaba. Duniyaan tun akkuma ergamaan Rabbii jedhan san, salawaatu Rabbii wasalaamu aleyh, dhugumatti gaaddisa mukaa ta namni hafuura itti baafatee jala darbu sani. Duniyaan tun yoo aakiraa nama dagachiisuu taate malee eessanuu nama hin geettu. Namni isii duuka deeme hallayyama bu'a. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hadiisa qudsii keessatti akki je'e, ergamaan Rabbii nuuf himan hadiisa sahiiha keessatti, Innallaaha yaquulu jedhan, yaa ibna aadam tafarraq li ibaadatii, yaa haboo, yaa gabrittii Rabbii, yaa gabricha Rabbii, ka'i mee ibaadaa Rabbiitiif marxifadhu, waan Rabbiin jedhu dhaga'i. Yaa ibna aadam tafarraq li ibaadatii, ka'i ibaadaa tiyyaaf marxifadhu mee nun je'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ka'i ibaadaa tiyyaaf marxifadhu mee. Ka'i ibaadaa tiyyaaf marxifadhu mee. Amla'u sadraka ginan, qalbii tee tana tujjaarummaan siif guutaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yoo ati ibaadaa tiyyaaf marxifatte. Wa asuddu faqrak, hiyyummaa surraa hin xaraga, surraa hin block godha, hiyyummaa surraa hin cufaa ati ibaadaa tiyyaaf ka'i mee marxifadhu, ka'ii salaati, ka'ii soomi, waan Rabbiin itti si ajaje dalagi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wa asuddu faqrak, hiyyummaa surraa hin block godha je'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wa in lam taf'al, yoo ati san hin goone immoo qixaaxa kee dhaggeeffadhu. Malaa'atu yadaka shugulan. Malaa'atu yadaka shugulan. Harka kee kana busy godha. Harka kee kana busy godha. Har'a dooraala 10,000 yoo galte walitti siif hin qabamtu. La'annahu sodaan Rabbii keessa hin jirtu. Ibaadaan Rabbii keessa hin jirtu. Shukriin Rabbii keessa hin jirtu. Walitti siif hin qabamtu. Ta'ati asiin fiddi asiin, ta'ati asiin fiddi asiin. Billaa aleek sirraa haftu duniyaan ibaadaa Rabbii si taytu. Ka'ii ibaadaa Rabbiitiif marxifadhu. Rabbiin walumaan nuuf haa qajeelchu. Assalaamu aleykum warahmatullaahi.